Guys, tap tap godha. Waayee guutiin dhufte yaa waayee uummata. Amma akkas hin jenne yaa murtii Akkana jeenaa. Oyi Oromoon anaa miti hawaasa miira keessa jira sii galee. Amma ammaa isaantu miira keessa jira. Hi guys, Amma akkamitti miira keessa jiran beektaa sargii kee eegaa turre. Just guys, family, tap tap godha. Habiibti. Sargii sana akkamitti biraa bakka nuu buustamoo ni fuutamoo amma fuudhuuf karoora hin qabdu? Viidiyoo kana bakka kanaan dubbatu deemu kana irra kaadhaa waraabadha. Dhagee dhagee dhagee, jecha kiyya kana naa deebisi. Dura kiyya kana. Kanumaa bar deebisuuf hin deemaa, dhagee. Okay, gaafiin kiyya ati bakka qananiin intala biraa nuu buustamoo? Waraabaa bakka kana. Maaliif jennaan namni hedduun na gaafataa ture waan ta'eef, murtii maaliif hin fuudhin, murtii micoo sun bareeddumaan fuudhin, murtii maaliif hin fuudhin dhiista gaafii jettuuf deebisaan an kannu. Guys, tap tap Namni godha. akka ofiitiin qabee yakka akka ta'ee fi yookaan mana hidhaa akka ta'e beekee ofii mana hidhaaf geessee ni naqa. Kaamma dura seenee waa makkee of mara taaniin bahee isin jechuu barbaada. Hafuuni mana hidhaati jechuudha. Guys, family. Murtii guutuu koflee jira. Koflee jira yaa Oromoo. Qoy qoy. Fuudhuun mana hidhaati jechuudha mee? Of mana hidhaati. Eessa jirta? Eessaan baate? Maal godhu jirta? Maal nyaatu jirta? Eessa nyaatte? Laaqana dhuftu yeroo taasisan hin baatu, achiin hin baatu. Maali hoo maatii yaannaa dhalee cinqii tana hunda. Kuni kabajaadha bar murtii guutuu, amma ganaa dhalaa hedduu seerumuu ta'a, dhalaan akkamitti si Namni qaadhi. laaxummaa bare. Namni laaxummaa bare. Inuma jaartii waan jaame muuza moogistaan teessan juun. Wayaa bakka ala waa barte jira, namni akkasii live dubra guu arge abaaboon simatee makiinaa keessa kaa'ee sirba jaalaatti banee akkasitti freedomiin deemuu barate waan fuudhu waan fakkaattu. Yaa kee rabbi nu waa laaffisu gaa, akkuma fuutu feena. Wallahi yaa murtii, wallahi murtii guutuu amala bara amala bada nurraa barate. Amma gaafa bultii qabdu san jimmatarraa akkanatti laabbaqaa imaamata kana asirraan qaa godhatee mudawwar kana qaa gootee akkana qood jimmata "Jummaa mubaarak" jetta beektaa? Amma bar "Jummaa mubaarak" kun hin jechuu dhiiste maali hoo? Nama hedduu barsiisnee bar, warri jaan hedduu jirame dura akka jalqabatti eegallee barsiisnee nama hedduu jaame. Amma waan ifii barsiiste barattoonni kan kee hoggaa ja'an hagas hundaati ittiin shaakaltu, Nasra tasgabbaa'e. Anke gaafii natti amma gaafa maashaallah jaartii wajjin jirtu sani "Jummaa mubaarak" ganamaan qottu bakka fi kan dura siitu "Jummaa mubaarak" akka Itoophiyaatti si agarra beekta. Amma bar sabtiilee baga isin hin kennu jechuu dhiiste, guyyaa kan dilbata gaarii jetta. Guyyaa kan jummaa gaarii. Gaafa wanni akkasitti Jummaa Muktaar, Cuphaa Muktaar, Faannoo Muktaar nu godhu suni maal ni beektaa? Akka ammaa kana busy miti, dalagaan qabnu jechuun dalagaa numa qabna, akka ammaa kanaa miti. 24/7 dalagaa irratti busy miti. Amma bar yeroo boqonnaa qabnuuf yeroo gacceessuu dhufne xiqqishu jala zawwa sana shawwannee isin hojii taphanna malee dalagaa qabnaa miti. Namuu jireenya Dalagaa yeroo san qabdura dalagaa amma qabdu irra irra jabdu jechuudha. Power qabdi. Kanaatis numa hin beektu deemaa. So Amma yeroo amma kami jaartii wajjin akkasii fataachuun sis dalagumaa mee silaa? Jaartii amma akkamittiin fuudhanii beektaa? Ani dhugaa yoon si hime akkas dargaggoota keenyaatis heerumuuf nama hawwii qabuu miti, ni beektaa. Ati ni heerumtaa ree? Dhagahiin siin jee bar. Warri akkasitti murtii yaada yoo jiraatan asumaan akka murtii abdii muratanii fi hawwiifillee akka dagataniif. Dhiira dubartiin inni fuudhu ta isa fuudhu osoo hin ta'in ta ifii fuudhu if danda'ee akka shaamiin hin jee geesseet aboo maal ganda keessa Mee irra nu buusi, mee mee irra nu buusi. Aboo maal Sheekni ganda bar waa keessa hedduu jee, sheekmiin haasawa hedduu jee. Aboo maal ganda keessa deddeemtee dullattiin hiikaa godhataa miti, deem carraaqii fuudhi, yoo waan daleedu dhabde ashawwaa safari hin jenne. Okay. Saniifuu Aboo bar taatee har'a itti heerumte tun guyyaa 15 booda borsaa kan kee kuuloo haa gaafa dhuftee uluma dura sii kaamaa bar jee bar. Qoy qoy qoy, ati amma heeruma tana eessaa fidde? Gaafa fuute jee haa dhalaatu heeruma jaa, dhiirti fuudha jetti, eessaa fidde Dhalaa amma? dhiirti keenya hedduutu heerumu jira mi maal? Akkami Dhiirti amma dhiirti? yoo mee dhiiruma tokko kan hin fuudha jee taa'ee eegu jiru naa himi. Yoo gaa akka badii horii badiitti tokko tokko agarte malee. Dhiirti heerumuu eegaltee? Sanuu maarii ofiitiin kulli maal wanni if gootee maal jedhe. Wayi qiyaamaa fide mucaan kun dhufe. Hai, kootu jennaan numa dhufte yaa murtii guutuu afaan hunda jijjiirtee bar ijoollee dhiiraa harkaa miliq. No, wallahi billa yaa kullee maal gaa ni kaa maarii malee ka godhan sun maal jaama? Kulli maarii maarii. Maarii maaliin kulliif gootee jaansan akkasitti kulliif gootee ijoolleen heerumu jirti, rabbi osoo nurraa qabu tabiraa. Qoy qoy qoy, dhiiraa dhalaa akkam heerumte kise? Dhiirtii dhalaa gabeenya qabdu moo dhaluma miskiinuma tanaa hunuma heerumu jirti? Yaa'iin naga egaa waan gootu hin qabdu, dhagaa gurradhaa kottaa murtii jeen hayaa siif hin hima, dhagee. Dubartii biyya alaa jirtu. Like Australia, Canada, America, like Europe illee haa taatu, akkuma sadarkaatti warra jiran. So yaada akkasii san faa yaaddi jemee tajaajila sirrii miti. Saniifuu dhalaa diyaaspooraatiif dhiira fuudhu jira jechuu barbaaddeeti, anis keessaan jira na tuquu kan barbaadda? Lakki, ansi tuquun barbaadne. Ati amma wayii fuudha keessa heree ganaadhaan haayi. Wallaahi rakkanne. Ani ganaadha. Ani ganaa fuudhan keenya biyya kanaaf ganaa amma waggaa 3. Ganaa waggaa 5fi 6 booda narraa eegi. So dhagaye, dhiirti keenya akkasitti heerumtee murtii irraa waan akkasii hin eegini. Biraa amma an maaliin fedhani beektaa? Likkumatti dalagaa dalaguudhaan fedha. Namni cimee dalagaa dalagu gizee hunda kabaja qaba. Tanuu ati heerumuun feetu, fuudhuu barbaadda jechuudha. Hayyuuti, ani tana hin cunqursitanii hin cunqursine, tajaajalaaf kabaja hojii jiran agartee akka miidiyaa akka lafarratti. Fakkeenyaaf amma akka tasaa carraan kee yoo dhalaa Maaliin si himaa, dhagaye? Obsi, obsi, tanaan fixadhaa. Please, please. Fakkeenyaaf ati mana fuudhuu fadhu. Maali, gaaffii namoota matu jira. Akka tasaa dhalaan diyaaspooraa yoo si jaalatte na fuudhi jettaa immoo qabeenya kee baastee fuuta akka tasaa iyyee? Dhalaan diyaasporaani. Ee, fakkeenyaaf. Ee, miskiina wallahi. Niin fuudha yoo jaalalti, maybe feelingii isiidhaaf qabaadhee jaalala waliin qabaanne niin fuudhaan malee maaliif na fuuti? Sanuu dhuftee yaada isii achi jiraatu jijjiirtee Itoophiyaatti deebite. Qananiitoo, my sister, si dhaggeeffataa jirti Qananiin bar. My lubbuu. Eenyu Qananiin? Qananiin hiriyyaa teessan. Maqaan kun haaraa natti hin taane. Ahaa, Qananii nama jedhamu ni beektaa? Maqaan kun garuu numan yaadadha. Maybe tareefu commentii naa gootee takka yeroo na dhabuu hin dandeessu. Live torbaan tokko akka hiriyyaatti waliin turtan sana, akka obbolummaatti. Ee, akkas jeeqa. Akkana jettu reefu dura. Nama tokko qabadhu kootu jeen, nama tokko qabadhu kootu jeen, nuti kophaa mana nama waliin eenu. Mana kee banadhu, manguddummaa qabadhu kootu, walitti si araarsinaa jeen. Sin barbaaddu isin. Nasra. Nagaa qabdaa mi, akkami? Fayyaadha? Haloo, murtu guutu. Nagayaati, fayyaadha. Jirtaa? Akkami jiruuf jireenyi, maal fakkaata? Odeessi. Dansumaa? Badhaadha wallaahi, babbaraaroodha. Ee, waan akkasii ta'e. Wayi mucaan kun bar. Ati bara amma fantaatummaa eegaltee, fantaatummaa fixattee bakka nuti Ani jennu. gaafa san bara mana hidhatti na darbanii siin jee, amma kiroof mira taaniin beeree jee reefu sii fixee balaa soo jirta bira dabre kaa. Interview na godhuun dhufne, hojii taphatu dhufne. Okay, ayyee, brotherii kiyya gaa ganaa nu guddatta, amma ganaa waggaa 3 booda hin fuutu. Qananiisaan eessa qote? Qananiisaan kam hafii gusammoo? No, Qananiisaa jala reefu hin jenne yaamime. Edabar akka wanni nama cufee laal niin kakadheef warra mana kiyyaate akkamiin baatee ni beektaa? Akka like she's international famous, like what, like Ronaldo faan jira, Messi faa, akka itti live irraa nama biraa ba'an. You can't, wallahi, akkasi baateetin qananii ganaa mana kiyyaan fiduun jeen jaran. Si bira turte, si bira turte. Yaa, galgala hojjetamanii haasofnee tuma baatee bara. Wanni akkasii gootee bisiin ammoo bakka famousa taatee jirti. Dhiiran dubbistu kana. Kiyya guddaan sanuma ree. Wanni nan fedhe jalqaba isaa mana jechuudha. Isin dhiira ganaa hin dubbistu. Dhiira. Dhiira dubbistuu qabdi malee dhiira hundaa miti. Dhageenyu nuti darzaana guutuu qabnaa, akka boqqolloo daraddarree gaafa qaaloo itti baafnaa inni keenya hunda. Marraa asoo jirta. Dubartii moo? Dhagayi. Amma na dhiisi, gaarii taa jiraadhu. Dhagayi gaa, waan sitti ati immoo brotheriidha. Jibbitee jaalattee Qananin si galabbattee, jaalalaan si ammalaattee, aksis kiisii si gootee.